Akkam jirtu daawwattoota televezyiinii OBS baga birraan isinii bari'ite isiniin jenna. Egaa yeroo birraa Oromoon sirnoota garaagaraatiin kan inni kabaju ganni yeroo galu akkasumas immoo roobni caamee gara birraatti yeroo dhufu yeroo midhaan bilchaatee alaa namni hundi haala gammachuudhaan wal simatutti dargaggoonni fi akkasumas shamarran illee sirnoota adda addaatiin kan dabarsanii qaama irraa jalqaban jechuudha. Shamarran shinooyyeedhaan dhiironni immoo goobee adda addaatiin sirbaa hanga masqalaatti tursiisu. Masqala irratti immoo dargaggoonni goobee sirbaa turan wal ga'uudhaan waan argatan qalatanii nyaatanii namoota argatan wajjin yeroo isaan dabarsantu mul'ata jechuudha. Sirni goobee sirbamaa turuudhaan goolaba isaa irratti yeroo isaan wal ga'anii qalanii nyaatanii wal galateeffatanii addaan galan irratti hirmaachuudhaaf asitti argamnee jirra. Hanga xumuraatti waan daawwanne waan arganne waliin daawwanna nu faana tura isiniin jenna. An Yusuf Warqiisaa. Jiraaddaa galatoomaa dargaggoota keenya wanna guddaan isinirraa baradde nu jiraaddaan jedha abbaa gadaa safee hundumaa galatoomaan jedha. Nauf kalcha ayyeeyaa waaqa jechaan kan hundaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaallee immoo garaa taliilaa waaqa uumamaa waaq nagaan ollee nagaan nu bulchi waaq nagaan nu bulchi sababamaa nu baase balaamaa nu baase daafii sababaa nu baase dubbii abbaa qabu nu baase waaqin taatuu nu taasise irraa gora nu oolchi dogoggora nu baase waaqayyo biyya keenya nagaa nu godhi yaa rabbi ati araara kee nu buusi yaaddoo jalaa nu baase yaa waaq xinnaa keenya nu guddise guyyaan irraa ammoo qeerroon keenya yookaan immoo goobeen keenya waan guddaa waan ajaa'ibaa hojjetanii waaqayyo mee akkanumatti waan barana tole kana baraan akka ittiin nu taasise goobeen keenya haa fulla'u. Nuuf kalcha ijoollee ganna gurraacha baatanii birraa booqaa baga ijaan argitan ijoollee niitiin kan dhirsaa haa taatu dhirsi kan niitii haa ta'u fardi kooraa keessa haa bulu sangaan qambarrii keessa haa bulu mee biyyi keenya waaqni uumaa waaqni duudhaa waaqni dhugaa biyya kana mee araara qabbana nuuf haa fidu barri 17 kun bara araaraa haa ta'u bara gammachuu haa ta'u ijoollee qe'ee kana qe'ee alamii qe'ee sisaayitii waaqni uumamaa waaqni macaaftuu lamaa alamiin qe'ee kana hin jira alamiin ammallee haa jiraatu iddamaatiin kun qe'ee koo ga'een kan caalu argadhe haa jedhu haa gammadu addisaa adda leenca gurraachaa haa ta'u adda leenca gurraachaa haa ta'u adda leenca gurraachaa haa ta'u isinillee ijoollee
waaqni uumaa Oromoo deebisuu fi hamaa fi miti. Isinan eebbisaa eebba fudhaa. Eebbaan sa'a huraa. Eebbaan nama huraa. Cuqursa ta'a. Lafa qabadhaa. Hurrii ta'a. Samii qabadhaa. Cirracha abbaay ta'a. Qunxuraan isin hin fixiin. Galaan abbaay ta'a. Budduus kaan isin hin fixiin. Handoodee kormaa ta'a. Bunaa ganna lalisaa. Caffee ta'a. Jiidhaa. Wanti isin assaabbattanii wal qabattanii kaatan kun isiniif haa ta'u. Ula deema. Leenca gurraacha ta'a. Sodaatama. Ibidda tulluurraa ta'a. Mul'adhaa. Tulluu ta'a. Huntuu dhiibee isin hin danda'in. Waliin tuqiina. Waliin tuqiina. Waliin tuqa. Waliin abaariina. Waliin abaariina. Waliin eebbisa. Waliin dhiibiina. Waliin dhiiba. Tokko ta'a. Adda argadhaa. Addunyaa argadhaa. Fayyaa isinii haa kennu. Nagaa isinii haa kennu. Barri itti lixu kun bara qabeenyaa isinii haa ta'u. Kiisiin keessan gazzaba haa ta'u. Namaa nyaatuun beela'ina. Namaa dhuguun dheebotiina. Bulaa hoof kalaa. Akka nu jenne waaqni haa jedhu. Akka nu jenne tulluun haa jedhu. Akka nu jenne malkaan haa jedhu. Akka nu jenne uumaan haa jedhu. Akka nu jenne duudhaan haa jedhu. Akka nu jenne kallacha haa jedhu. Akka nu jenne kallattiin haa jedhu. Gadaan roobaaf gabbina. Naaf kalchaa. Naaf kalchaa. Naaf kalchaa. Yaa Waaqayyo si kadhanna yaa Rabbi ati yaa Waaqa ati bara kana bara nagaa nuu godhi. Bara nagaa nuu godhi. Yaa Waaqayyo ati barana kan takkaan argine kan kunnoo dhokatee awwaalame. Waaqayyoon barana waan itti mul'ise hin beeknu qeerroon keenya kunoo bakka hundaa maddee abbaan qabeenyaas bukkee dhaabbatee aadaan isaa duudhaan isaa akka deebisu taasise. Yaa Waaqayyo duudhaa kana immoo ati immoo yaa Waaqayyo akka addunyaa irratti galmaa'u nuu taasisi. Nuu taasisi. Miidiyaan immoo biyya kanaa keessaa immoo miidiyaa OBS kunoo uummata isaa bira dhaabbatee aadaa uummata isaa bakka hundatti boolla keessa seenee randa bahee iddoo meeqa seenee tarra calaqqisiisaa jira. Innis akkasumatti immoo qeerroo isaa bukkee dhaabbatee uummata isaa bukkee dhaabbatee uummata isaaf ta'uudhaaf jira. Ati miidiyaa uummataa nuu taasisi. Miidiyaa uummataa nuu taasisi. Yaa Waaqsi kadhannaa adaraa kee irreechatti deemna yaa Waaqayyo. Ati yaa Waaqa uummata keenya isa biyya alaa dhufu isa biyya keessaa sitti dhufu akka nagaan dhufee irreenfatu nuu godhi. Nuu godhi. Yaa Waaqa egaa namni irreensatti deemu hundumtuu hin araarama. Yaa Waaqa ati mee ati yaa Waaqa isa laga jirus isaas jirus yaa Waaqa ati garaa laaffisiiti. Akka rasaasti tokkitti hin dhukaane akka gaafa irreensaan boodatti illee akka haraaratti nuu dhiyaatan amma barri kun bara nagaa haa ta'u jennee kadhannee raddoo hundaa yaa Waaqa ati kadhaa keenya nuu dhagayi takka walitti nuu araarsitu ati yaa Waaqsi kadhanne ati araara nuu buusi araara nuu buusi. Nuuf galchaa. Nuuf galchaa. Dhalaa nuuf kala. Deemta nuuf kala. Galta nuuf kala. Karraa nuuf kala. Dubbatta nuuf kala. Dhashita nuuf kala. Handallan yaa gammadu. Handhabe haa argatu. Kiisiin keessan haa guutu. Murtuu sinirraa cabdu. Dhurtuu sinirraa cabdu. Abbaa milkii sin haa taasisu. Abbaa ifaa sin haa taasisu. Ijoolli barana waan ajaa'ibaa isinis gubaa ayyaana gubaa ulluuqxoo nu gammachiiftanii dhalli keessan haa gammadu. Mortuu sinirraa cabdu. Dhortuu sinirraa cabdu. Hanamaa sillaale sinirraa cabu. Biyyi keenya nagaa haa ta'u. Qeerroon keenya nagaa haa ta'u. Qarreen keenya nagaa haa ta'u. Dadhabaan bahee haa galu. Rakkatan rakkuma keessaa bahu. Ittiin galu. Galatooma jiraadhaa offolaa. Offolaa. Akkuma beekamu gaafa jalqaba manaa baanu wal eebbisneerra. Har'ammoo ji'a tokkoon booda yookaan baatii tokkoon booda deebine wal agarree har'ammoo abbootiin keenya walakkaa dhaabannee yoo eebba argannu wanti kana caalu hin jiru. Foolleen bara kana Finfinnee keessatti fuudhaan keenya kaleessa ture bakkatti deebi'eera. Kaleessa garuu seenaan keenya aadaan kun akka inni duubatti hafu akka inni mul'anne afaanichi seenichi akka inni duubatti deemu godhamaa ture dhiitamaa ture.
arramoo qabsoowwan uummanni keenya taasiseen sabaaf sablammiin biyya kanaa taasiseen gadaan keenya iddootti deebi'ee foolleen keenya immoo goobeef shinooyyeen magaalaa Finfinnee keessatti handhuura keenya bakka hiitti handhuurri keenya itti awwaalamee jiru irratti dhalannee jiru uummanni keenya immoo warra aadaa isaa wal mul'isee wal fuudhee dargaggeessi keenya yoo shubbisu maarri wanti kana wal nama gammachiisu hin jiru jechuudha. Kanaaf galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada dargaggeessa keenya. Dargaggeessi keenya aadaa bade iddootti deebisuuf gahee olaanaa qaba. Kun jalqaba malee xumura miti. Waan jalqabne immoo hin xumurra. Waan jalqabne immoo bakkaan geenyaa jechuudha. Kanaaf foolleen keenyaa fi shinooyyeen keenya Finfinnee keessatti akka inni lafa qabatu waan nurraa eegamu hunda nuti faana gumaachinaa jechuudha. Akka jedhu hoo abaaboon daraariku kan daraaru muka ganguuru kanniisaa dareekoo hoo birraa birraa abaaboon daraariku heeyyeyye heenaalee yanaalee morkee loon galchee hoolee damma koo tolche moo yakkee hoo hee jedhee in dhiichisa kun irra deemee kanaan dhiichisa akkana jedhee dhiichisa as goree dhiichisa marga kennaa farsoo dhugaa daabboo fudhataa abbaan qabeenya qabu hin qalaafi inni kan birrii kennuufis hin jira inni ammoo achi iddoo tokko sirbee bahu ho'aa birraan tapha jaalata siifan bita fardaaf gaalee ho'aa birraan tapha jaalata siifan bita fardaaf gaalee jechaat uleesaa waliin deemee torban tokko sirba gubaa dura torban tokko gubaa booda torban tokko sirba kana jecha.
har'aa kana mootu goolabaa yookaan xumura sagantaa keenya qarshii keenya kana akkuma siin jedhe jalqaba kaayyoon keenya birrii kana fudhanne yookaan adda hirachuutu hin taane warra bakka aadaa keenya guddisuu maalummaa keenya ibsu warroota ammoo sabboontota bira deemnee qarshii keenya walitti qabanne kana isaan kanaaf sangaallee jira kun akkuma argitu kana oolaallee wantoota garaagaraa goonee diggisii gooneet isa kanaan eebban gargar baana malee jalqabumayyuu birriin goobee fudhatamee hin galu aaduma keessa duudhuma keessa kan jiru kan abbootii keenya irraa akkuma dhageenya akkuma dhaalletti fudhannee galuu miti nuti immoo namoonni biraa qarshiidhaaf yookaan immoo warroota dureeyyii yookaan sooressa bira deemullee nu jechaa turu nuti akkas miti aadaa keenya guddisuu warra sabboonummaa warra aadaa keenyallee nu gargaaran jennee nu cinaa jaajjan jennee too amma nu bira dhuguma siin jedha zimmannee miti walgaarii warra deemaa hin turre እና isaan harka nu qabanii nu cinaa hiriira warra jenne sabboontota warra jenne bira deemne qarshii kana walitti fudhannee utuu hin galle kun waan jiru har'a ittiin gammanne eebban abbaan gadaallee nu eebbisanii eebban manguddoollee gara garaa jiru isaaniin adda ba'uudhaaf har'a sagantaa goolabaatti irra jira birrii walitti abbaan qabeenyaa kenneef kana kan kennu jira kan laatu jira walitti funaanee torban masqalaatti injira bakka itti walgayiin fakkiidha akka dubbii qe'ee kanaa har'aa jechaadha abdaarii kan jedhattu jira mukti jalatti wal ga'an achitti wal sabassabee fakkiif kan buraayyuurraa jiru zuuraa kana kan boolee jiru akkanumatti kan sabbatallee hoolotallee jiru wal ga'ee walitti fidatee dhufachitti goobeen kun jechaadha walitti dhufee maal godha hin qala korma qiheen an abbaa biyyaan abbaa isaa akka fakkaatu akka urgaa'u taasisuudhaaf irratti daballee immoo magaalaa Finfinnee kana keessaa namoonni warri tuulamaa asii buqqaanennaa bahan sii bahee biyyaa sii bahee yoo ollaa mujjaa sii ta'ee yoo quraan ollaa sii daboo sii bahee jedhaniit magaalaa kana gadhiisanii bahaniiru. Bahanillee har'a immoo jaarraa 150 waggaa 150 asitti aadaan kun innaa deebifnu akka goobee keenyaatti akka goobee salgan booranaatti kaaba kibba bahaa lixa kutaan otoo waliin qoodiin amantiin otoo waliin qoodiin as keessa amantiin adda addaa baay'eetu jiru nu keessa kan jiran ijoolleen hordoftoota amantii baay'eetu jiru kaayyoon nuti guddaan tokkummaan nuti qabnu garuu gaaffii abbaa biyyummaa Oromoon magaalaa Finfinnee irratti gaafachaa jiru
aadaa keenya duudhaa keenya akka barbaannetti irratti ibsannee gahee abbaa biyyummaa kan ta'u bahuu qabna kan jennu irratti kaaneeti. Goobeen akkuma beekamu egaa goobee jechuun aadaa fi safuu Oromoo keessatti aadaa duudhaa isa duriiti. Aadaan kun immoo waggaa 150 turee jira magaala kana keessatti yookiin immoo iyyuu Tuulama kana keessatti beekamaa ture. Isa kana immoo iyyuu deebisnee waggaa baay'ee karaarraa maqamee ture. Isa immoo iyyuu bara kana keessa nu mijatee gara kanatti dhufne aadaa kana akkasitti kabajaa turre bara kana jechaadha. Mee simannaan namaa maal fakkaata ture kamti simataa turanii? Simannaan namaa duraan dursee haalumti ka'umsa keenyatu iyyuu naannoo tokko don taane ijoollee naannoo adda addaatirraa walitti dhufan walitti qabne salphaatti yeroo gabaabaa keessatti karaa aadaa kanatti karaa uummataa itti gaafa seennu uummanni immoo iyyuu isa ajaa'ibaatiin kan nu simate. Dhugaa dubbachuuf waggaa ta'e baay'ee kabaja guddaa nuu kennani. Nuti immoo iyyuu miidiyaallee qabannee hin deemne dhugaa rabbii dubbachuuf waggaa ta'e baay'ee uummata keenyas baay'ee jaalanna. Maaliif aadaa isaanii jaalatu aadaan kun immoo jalaa badee waan deebi'eef uummanni kun baay'ee nutti gammade. Maaliif namni amantaa xaansee aadaadha. Aadaa namni hin qabne immoo iyyuu aadaa jiraataan jedhamu. Sirna gadaa keessatti aadaa jechuun kabaja guddaa qaba waan ta'eef haala kanaan uummanni keenyallee nutti simachaa jiran. Har'a kaa bu'aa nuyi deemaa turre ji'a tokko deemaa turre keessa qarshii walitti qabnerraa sangaa binneet akkasumallee wanta dhugaatii wanta nyaatamu wanta adda addaa binnee warroota bira deemaa turre maatii keenya akka maatii keenyatti namoota kana waamne sirna galateeffannaa goonee jechaadha. Ijoollee kanas immoo iyyuu waan amma kana waliin deemaa turre isaan illee haala adda baanuun jechuun haala iddoo kana turtii keenya goolaba keenya goonee jirraa jechaadha. Goobee salgaanii Booranaa jedhamee moggaafame kanarratti har'a waamichi nu ta'amee irratti dhiyaanne kanarratti kaleessa wanti kun jiraa ture wantoota adda addaatiin caccabee badee Finfinnee keessatti dhiisaatii gara biraatti gadi bu'eera waan ta'eef haala akkasiitiin guyyaa har'a irratti argamne yookaan immoo wanti kun baninsa ta'ee har'a cufinsa isaa irratti argamuun keenyaa fi haala sirriitiin itti gammanneerra jechaadha akka abbootii gadaatti irree akka yootaatti. Kanaaf kaleessa jira hiddi isaa jira garuu badeera caccabeera. Finfinnee keessatti dhiisaatii akkuma dura jenne kana garuma gadiittuu cilaacillee ishii jira malee akkasumatti jechaadha. Kanaaf akkaataa kanaatiin uummanni keenya dammaqee uummanni Oromoo qeerroo fi qarreen shinooyyeen goobeen deebi'ee wanti barana ka'e kun gara fuulduraatti akkaatum kanaatiin itti fufee waan nama gammachiisu kun akkaataa addaan hin cinneen baay'ee namatti tola kan duriin nu deebi'e jechaadha. Aadaa keenya nu deebi'e aadaa keenyatu mirgisee miilatu lafa nu qabate jechaadha sirriidha. Finfinnee keessatti akkaataa kanaatiin akkuma irreessota darbanitti inni kun immoo mo'atee sadarkaa tokkoffaan akka yuuniskoottuun galmaa jedhee tayyaadha. Akkaataa barana jalqaba kun amma jalqaba waan ta'eef bara dhufuuf maal ta'a jennee yaadna. Jalqaba irratti waan tammana tole kun bara dhufuuf immoo kanaa ol ta'a waan nama gammachiisu ta'a jedhee tayyaadhaan akka kooti. Oh
Fakkeenyaaf goobeen kun waggaa 16 qabee amma waggaa 30 keessa jira. Isaan kana ammoo warroonni umuriin garana jiru kun otoo taa'aa jiranuu namoonni kun nu wajjin deemaa kan jirani. Kun maalidhaa fi aadaa ofii beekanii fooyya'uu qaba kun. Uummannis immoo kana beekee nyaataaf dhugaatii miti. Bakka jirutti marga qabatee nu eeguun isaayyuu waan guddaadha. Warroonni bira hin geenye immoo bara dhufutti waan kana fooyyessine isaanis immoo haala kanaan nu simachuu qabuun jedha. Wanti irra jiru waa'ee wanta nama gammachiisuu fi akkasuma immoo hawaasa naannoo magaalaa Finfinnee kana jiraatan hunda isaanii kan isaan bira deemnee aadaa kana beeksisaa turre isaa faanallee walitti qabamne goobeen already qarshii sassaabe kana abbootii qabeenyaa bira akkasumallee qotee bultoota naannoo kana jiraata faana kan bira deemaa turre isaa walitti qabne bakka walitti qabne kana keessatti isaanis immoo koottadha guyyaa har'aa kana goobee keenya goolabannaa nu faana dabarsaa jenneeti akkasumallee jibicha guddaa qabanne isa sana qalanne wata dargaggoota naannoo kana jiran akkasuma hiriyoota qabnu akkasuma immoo naannoo magaala kana naannoo kana warreen jiraatan hiriyoota keenya akkasuma abbootii gadaa haadha sinqee dargaggoota naannoo kana jiraatan shamarran akkasii walitti qabne koottaa goobeen qarshii hiratee hin galu nyaannee bashannannee aadaa keenya calaqqisiisaa turre kanaafuu immoo aadaa calaqqise kana immoo nu faana dabarsaa tanaan dura isintu nu faana arjaa godhaa turre aadaa kana bakka calaqqisiisnutti jenne isaa waamne haala gaariidhaan haala ho'aa ta'een uummanni bira deemaa turres dhufanii nu galateeffatanii nuti isaan galateeffannee qeerroo qaarreewwan hundi isaanii dhufanii dargaggoonni naannoo kana jiraatan naannoo Future Parkii kan jedhamu naannoo Maabiraata Hiliitti kan argamutti mana obbo Fiqaaduu Maammoo kan jedhamutti argamne isaa faana gammachuu keenya qooddanne dargaggoota naannoo kana jiranii fi qotee bultoota naannoo kana faana jiranii. Goobeen jabina, goobeen tumsa aadaa Oromoo keessaa isa tokkodha. Inni kan biraan illee irreechi seenuun dura yookiis immoo irreechi ayyaanaa gahuun dura goobeen kan taphatamuu fi hawaasa Oromoo bal'aa biratti hawaasa Oromoo qofa osoo hin taane sabaaf sablammoota hedduu biratti goobeen bifa bal'aa ta'een bifa calaqqisaa ta'een ammallee miidiyaa adda addaa irratti akkuma argamaa jiru bifa kanaan goobeef shinooyyeen calaqqisee bareedee magaalaa Finfinnee keessatti kutaalee magaalaan Finfinnee qabdu guutummaa keessatti akkasumallee aanaalee magaalaan Finfinnee qabdu keessatti fi naannawa Shaggar keessatti bifoota adda addaan calaqqisaa fi adeemaa tureera. Guyyaa har'aa kana immoo akkuma isin argaa jirtan jala bultii irreechaa jalatti argamna. Jala bultii irreechaa jalatti argamnu kana immoo bifa ho'aa ta'een wantoota kanaan dura hawaasa bira geenye namoota dhuunfaa bira geenye irraa wantoota argan qarshii arganne walitti qabuudhaan korma binnee akka aadaa keenyaatti abbaa gadaa waamnee haadha siinqee waamnee shinooyyee keessatti gahee qabu jennee namoota yaannu akkasumallee foollee keessatti gahee qabu jennee namoota yaannu
goobeen kun walitti waamee nyaachisuudhaan hawaasuudhaan gammachuu guddaa keessa jirra. Ammallee jala bultii ayyaanaa jala jirra. Goobee kana milkoofne goobee bara 2017 ayyaana irreechaa bara 2017 akka milkoofnullee abdii guddaa qabna. Bakka goolamne kanatti hawaasni keenya baay'een isaanii kan nu jajjabeessan hin jiru. Akkasumallee aadaa kana baruudhaaf immoo bakka nuti xalayyaa itti kennanetti immoo handurraa fudhanne akkasuma immoo wantoota bal'aa kan cannaqaman hin jiru. Nuti haamsana ni qabu bara dhufutti wanti kun fooyyee daddagaagee magaalaa Finfinnee kana keessatti akka qeerroowwan tanaan dura dararamaa turan sana osoo hin ta'in qeerroowwan kaleessa dararame kuni nuufi aarsaa nu kaffalee har'aas nu ga'ee jira. Bakka kana keessatti immoo aarsaa isaan nuu kaffalan kana nuti bara dhufutti daddagaagsine dargaggoonni magaalaa Finfinnee keessa jiraannu kana abbaa biyyummaa keenyallee akkaataa itti agarsiisnu waliigaltee guddaa godhannee bara dhufuuf akka qophaa'aa jirru akkasuma immoo hawaasni nuti bira deddeemaa turre kuni akka bara dhufuttis nu eegani akkasuma immoo nutis immoo akka bira dhannu akkasumatti aadaa kana akka daddagaagee baay'ee bareedee kana caalaa fooyyee har'a nama 40 yeroo taane bara dhufutti 80 taane akka deemnutti wanta itti fufuu qabu jennee akkasitti yaadnee wanta mariirra jirrudha jechuudha. Gara fuulduraatti hankoota hidhanitti deemu bal'ifachaa deemu isaan irraa eegama. Akka qoosaatti itti dhufe miti. Namni qoosaadhaan hin dhufne. Hoo xinnaate miliyoonii 10 miliyoonii 20 Oromoon itti dhumeetiin asiin gahe qabsoo kana. Bara dheeraa hoo xinnaate waggaa 210 akka haasaan namni jaarsoliin haasa'anitti Oromoon qabsoo keessa ture biyya isaa irratti lafa isaa irratti qe'ee namaa dhaqee miti laga namaa dhaqee miti. Saamuu fi balleessuufis ta'ee hin beeku takka. Garuu Oromoon kana gubbaarra ga'ee isa akkasitti fidatan kana abbaatu kunuunfata. Saa abbaan gaafa cabsee jimooji balleessa isa jedhe Oromoon akka akkas hin taane abbaa qabsoo, abbaa jireenyaa, abbaa mirgaa, abbaa lafaa, abbaa biyyaa mirga qabaachuu, ulfoo qabaachuu, kunuunfachuu qabaachuu, bal'ifachuu hansaati. Kanaaf nuti gara fuulduraa isa kana waanuma bicu waanuma agarre kanaanii akka tuffannu akka harkaan baane bal'isanitti deemuun akkuma amma ogummaadhaan deemaa jiran ogummaadhaan itti deemuun haala bal'aadhaan akka amma jedhamu kana miti mootummaanis gargaaree qeerroonis of gargaaree akkuma har'a agartan kan abbaan qabeenyaa gargaaree waan ajaa'ibe keessaanii abbootii qabeenyaa keenya dur namni sumuunii namatti kennine namni mirga namatti kennine har'a dhaabee sangaasii laatee kootu buli mana koo qeerroo caffee koo leenca koo jedhee obaasee bobbaasuun aadaa isaa deeffachuu seenaa duriitti deebi'uun seenaa goobeetti deebi'uun seenaa ingiccaatti deebi'uun seenaa ukeetti deebi'uun Oromoo keenyaaf waan ta'eefuu galata guddaa irraa qabna. Baay'ee waan nama gammachiisutu jira. Abbootiin qabeenyaa keenyarree warri kana bira dhaabbatanii kana jajjabeessuudhaaf aadaan kun akka fuulduratti bahu taasisanii qabeenyaa isaanii aarsaa godhanii akkanatti wanni jedhanirree Waaqayyo isaan bira dhaabatu kiisiin isaanii duwwaan ta'ini artistoonni keenyas warri jabaadhaa jedhanii goobee keenya bira dhaabbatan miidiyaan kunirree baay'ee hin galatoonfannaa ulfina argatan hin jedha. Gabirra Maria,
korma kana qalee dhiichisee biqila adii kana bitatu farsoo abbaan qabu farsoo hubboon achitti fidaaf booka sin fiduuf dhiichisanii sirbanii halkan irra bulanii sirbaa bulanii nu hoof galchi bara dhuftu hilkaan kolfuun garaa gammaduu nu gahi bara isa kana jala nu baastee bara dhuftummoo ilkaan kolfuun garaa gammaduu nu gahi jedhee ulee wayii walirratti reebee kolfee qabate garee isaatiin dhiichisaa gara qe'ee isaatiitti haaboo galuu hahoof galuu kallachi galuu haafoo galuu hahoof galuu kallachi galuu jedhe walirraa bittinnaa'ee as garagalee achi garagalee garagara deemu dhiichisaa gala mana ofiitti galee utoo mana ofiin gayin akkuma guruppiitiin haftee qaba haftee sanaan farsoon hin gurgurama duratti farsootu gurgurama mana farsoo birrii keewwatanii isaa dhugee edana sirbaa bulee wal biraa gala.